بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtan maratti nagayaaf rahmanni Rabbii isin irra haa jiraatu jechaa, إن شاء الله تعالى mee arra xiqqoo waan takka takkan dubbatuu barbaade. Wanni dubbatuu barbaade kun maalii? Akkuma namoota waliin quba qabnu, zamanni keenya amma keessa jirru kun zamana wanni hedduun keessatti tahaa jiru, zamana gartee namas hedduutti dhabaa jirru. Yaani addunyaan tun gartee guyyumatti waan haarawaa nu agarsiisaa jirtu jecha. So zamana kanaa wajjin wal qabatee waan takka laman jechuu barbaade. Wanni nun jechuu barbaade sanis maalii? Duraan dursee Rabbiin سبحانه وتعالى إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. جاء ربي سبحانه وتعالى، ربي سبحانه وتعالى lubbuun ilma namaa. السلام عليكم يا شيخنا، كيف حالكم؟ الحمد لله خير الله. Lubbuun ilma namaa tun وما تدري نفس ماذا تكسب غدا, boru waan heluu teessu, boru waan argatuudha teessus hin beeytu. Waa san qofaa miti, وما تدري نفس بأي أرض تموت, biyya tamitti duutii hin beeytu jee. Lubbuun ilma namaa tun Itoophiyaatti dhalatee, Keeniyaa keessa waggaa afur shan jiraatee, Keeniyaarraa Yemen dhaqee yeroo hanga takka taa'ee, Yemen irraa Sucuudii tana dhufee Sucuudii jiraatee, Sucuudii irraa Awustiraaliyaa deemee, takka ammoo Ameerikaa deemee, Ameerikaa irraa Awustiraaliyaa deemee, Awustiraaliyaa irraa Kanadaa dhaqee, biyyoota addunyaadhaa tana biyya 15, biyya 20 qaxxaamuree ka'eeti nam tokko achi booda deemee dhufee umraadhaaf as dhufee, takka hajjiidhaaf as dhufee asitti du'a. Dalagaa Rabbii kana laala. Biyyi inni keessa jiraate, biyyi inni itti dhalate, biyyi inni yeroo dheeraatti dabarse biyya biraati. ولكن ammoo biyyi khaatimaan isaatti taate, وما تدري نفس بأي أرض تموت sanatti taate, biyya biraatti taha jecha. Kanaaf namni hundinuu karoorfateeti miti ka inni du'u, sagantaa qabateeti miti ka inni du'u, qadaruma Rabbiitu namatti dhufee nama fudhata jecha. Wanni guddaan du'aa wajjin wal qabatee nu hundaa'uu namarraa gorfame Rabbi nu haa taasisu. Du'aa wajjin wal qabatee qabxiin guddaan jiru yoom duutee osoo hin taane, haala akkamiitu irratti duutee, maal hojjetaa duutee waan jedhuututu Rabbi biratti murteessaadha jecha. Nama wahiitu maatii isaatirraa nama jabaa tokko dhabe. Dhaqee tanneen sabbarsiisa je'ee bira dhaabbadhee wajjin haasawee, maal naan jee namni kuni? Yaa Mucaada, waa takka an jechuun wanni addaa wanni dhageemin jiru, dhuga rifadhe nattillee jechuun qalbiin na cabxe, ولكن garuu wanni adda natti hin jiru jee. Akkamittiin jeen? Duuti tun bar wanni beeynu nu hundinuu akka du'uudha teenyus ni beeyna. Akka ati du'uu teessu an shuuritti hin beeka, akka nan du'uu taa'u atis shuuri beeytaa naan jee. Lolachuutu akka du'uudha teenyu dhibbaraa dhibbatti beeyna. Wanni nuti hin beekne takkittiin guyyaatti duunuu fi haala irratti duunuu fi bakka itti duunuu hin beeyne. Dhugaan jirtu sanuma jecha. Namni hundinuu akka itti du'uu fi bakka itti du'uu fi yeroo itti du'u, haala itti du'u kana kana wallaala malee, akka du'uudhaa taa'u namuutu yaqiinatti beekaa jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, akkuma Rasuulli صلى الله عليه وسلم namni waan irratti du'e irratti kaafamuudhaa jiraataa jedhan sanitti, wama irratti jiraate irratti du'uudhaaf jiraatas ilmi namaa jecha. Waan irratti jiraatte irratti duuta, waan irratti duute irratti kaafamta jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, dubbii du'aatii wajjin wal qabatee akka nasiihaatitti nu hundinuu waan qalbii teenyatti himuu qabnutu jira. Duniyaa tana gubbaa ati gaafa duniyaa gubbaa jiraattu makiinaa Ferrariidhaan bobbaatee galtee, miilaan bobbaatee galtee, bakki ati irra gartee teessee jiraataa turte yookiin immoo irra bulaa turte dhoqqee tahee, bakki ati irra jiraataa turte san siree addunyaarraa takkaffaa tahee, nyaanni ati nyaataa turte dahabaan maramee si dhufe, nyaata normal biddeena waan nyaattu dhabde, galuun kan kee galuudha jecha. Gaaf takkanuma galta, tabbummaan feetee utaanaan ni gala. Kaleessumaa abbaa sheekotaa caalima guddaa Sheekh Aadam Tuulaadhaa awwaalle. Bakka isaan itti qaraayisaa turan sana immoo dhaynee gaafa daawwanne, sheekha keenya Sheekh Aliyyi awwaalleedha. Sheekh Aliyyi Ahmad, Rabbi umrii isaanii nuuf dheereessu, kara Qarsaa kana jiran fakkaata. Amma isaan san kursii akka isaan irra taa'anii daasa jalatti gartee dhoqqeedhaan tolchanii. السلام عليكم شيخنا، الله يبارك فيك، حياك الله يا حبيبي. Kursii akka isaan dur irra taa'aa turanii, kursiin san maal dhoqqee irraa dalagamti, kursii akkasii san irra shayni sheekotaa caalimni guddaan kun, caalimni guddaan biyya teenyaaf bu'aa buusaa ture sun, kursii san gubbaa taa'anii, dhoqqee san gubbaa taa'anii, osoo jalaa isaan quuquu, osoo jiruutti hin gammadin akkasi barsiisaa turan. إن شاء الله تعالى akka gartee gaa namni hedduun manaamaan sheeka agarre je'ee himaa jiruttis, akki nuti Rabbi biraa abdannus shayni sadarkuma guddaa argatan Rabbi biratti jennee abdanna. Kutan isaanis jecha isaan malee nama 100 deemaa jira jecha. Nama 100, tokko lamaa miti jecha, nama hedduutu deemaa jira. Namni deemaa jiru kun hundi Akka kaleessa itti ture sanii miti kin irraa gaafatamu jecha. Waan kaleessa dalagaa ture san gaafatama malee. Kaleessa ati makiinaan bobba'uu turteen Ferrariidha. Khalas Lamborghiniidha akkas taanaan lakki ati achi seeni jannata keessaa wanni siin jedhan hin jiru jecha. Ati kaleessa Rabbiif maal dalaydee waan gaarii Rabbi bira maal kaayyattee waan irraa gaafatamuudha jiraattu jecha. Arras gartee oduu wahii dhageenye Rabbi rahmata haa godhuu fi artiistii gartee waggaa dheeraadhaaf artiistummaa irra ture dhiyoo tana ta'uu bate. Dr. Alii Birraa, Dr. kabajaadha Dr. Alii Birraa akka akhiraman dhageenye Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Isaan qofaa miti nu hundaaf illee Rabbi rahmata nuuf haa godhu nu hundinuu rahmata Rabbiititti haajamna. Walaakin ammoo akka dabalatatti waan takkan isiniin jechuu jechuu barbaade. Namni hundinuu eega duniyaa tanarra jiraate numa gala. Walaa ka piroofeesaraa, walaa ka doktaraa, walaa ka sheekaa, walaa ka gartee paastaraa, ka artiistiidhaa, ka aaktara fiilmiidhaa hundi isaa numa galaa beeka addunyaa tanarra. Ati mataa keetiif akkamittan galuu barbaada waan jedhu san arraan tana murteeffadhu. Maaliif jennaan man xalaba al-culaa sahara layaalii jaan beeyta afaan Arabiititti. Namni waan gurguddoo barbaade waan gurguddoo sana jecha halkan qaaxiraa buluun isan dhibdu jecha. Maaliif jennaan waan inni barbaadaa jirutu waan guddaadha waan qaaxiraa isa bulchu jecha. Namni immoo waan taafiha barbaade waan faayidaa hin qabne waan xixiqqoo barbaade qaaxiraa buluu hin danda'u yoo qaaxiraa bules gartee fedhinnaa lubbuu isaa guutaati waan fedhe keessa laaqqataa bula jecha. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettiiti. Anaaf atis firaashni arraan tana irra rafnu makiinaan arraan tana oofaa jirru jiruun arra jiraachaa jirru bareedduu ta'uu waan gaarii hammeenya hin qabu beeka kan. Rabbiin waan fokkottuu qofaan jiraadhaan jenne laa waan bareedaa yoo dandeessee carraaqqatee dalaguu dandeesse dalagadhu qarshii kee walitti qabadhu waa ammaa bini'mati rabbika fahaddithii waan rabbi sii kanne san ol baasii mul'isi jecha kadhoysi siin jee hin jiru. Walaakin ammoo hammeen kan kee gammiin kan kee karoorri kee pilaanni kee yaanni kan kee cinqiin tee wannummaan ati si xiyyeeffattu guututti duniyaa gaafa ta'e kufaatiin san booda hafne jecha. Kufaatiin san booda hafne ifuma jalaa galuututu irra dhihaataa jecha. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya namni muslimaa yeruma maraahuu nama caaqila ta'uudha qaba. Namni muslimaa nama gartee shaaxira ta'uudha qaba. Akkuma gartee ja'an sanii maal ja'anii الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني جان بيتني عاقلة jechaan nama qaramaadha jechaan nama sammuun isaa sirriitti hojjetu jechaan nama gartee lubbuu fi duniyaa tana gubbatti hisaabbatee tun sirriidhaa miti tun sirriidha jee lubbuu isaatitti himee waan silaa du'a booda dhufuudha taa'uuf qopheessee jedhan. Dadhabaadha jechuun ammoo man atba'a nafsahu hawaaha nama lubbuu isaa fedhinnaa duniyaadhaa jala isii arihee watamannaa ala Allaahi al-amaaniya jannata ammaa barni seennaa nama jechaa oolu jecha. Jannata akkitti seenan rabbi qaalii godhuuni malee jannata akkitti seenan gartee waan gaarii dalaguuni malee hamileedhaanii miti waan je'anis hubachuun dirqama tahaa jecha. Kanan isiniin je'a dhaamsin dhaammachuu barbaade kanuma har'aa fi maaliif jennaan bakka haajaa takkan jira. Akkasii nagahaan naa turaa rabbi jecha isin jaaladha. Wanni ammoo dhumarratti akka dhaamsatti nu hundaaf dhaamu hadaraa hadaraa karoorri keenya jireenyi keenya jireenya duniyaadhaa qofa akka hin taane. Duniyaa irratti waan gaarii qabaachuu haa yaallu rakkoo takka illee hin qabu kun waan bareeda waan rabbi illee jaallatu waan ergaan isaati illee nu kakaase. Namni garte rabbii subhaanahu wa ta'aala gabricha isaati irratti uffata bareedaa arguudha jaallata. Rabbi subhaanahu wa ta'aala gabricha isaati irratti waan gaarii gartee silaa isaa kanne san ni'maa isaaf oole san gabrichi isaa ol baasee mul'isuudha jaallata yaa sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf uffata gaarii uffachuun waan gaariidhaan deemuun waan gaarii agarsiisuun hammeenya hin qabu. Achi cinaadhaan ammoo waa hundarra wanni jabaan waa hundarra wanni yaachisuu qabu akhiraa ta'uudha qaba. Nama akhiraan isa yaachiftee duniyaa tana gartee harka bitaatiin akhiraa immoo harka mirgaatiin qabate rabbi nu haa taasisu. Akkasii isiniin gaa obboleeyyan kiyya nagahaan naa turaa. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان. Yoo rabbi jedhe yoo naaf mijjaaye boodan إن شاء الله تعالى live deebi'a. شكرا جزاك الله خير. Boodan isinii deebi'a إن شاء الله تعالى. Amma bakka takkan jira, bakka haajaa takkan jira, qiraata irra jira. Takka ammoo xiqqoo na eegaa, xiqqoo na eegaa, rakkoon qabu. Qiraata fudhadhee hayatan booda wajjin haasa'e. نقص شوي خلاص جزاك الله خير. Akkana fakkaata wanni jiru. Xiqqoo naaf obsa, bakka haajaa takka jira. جرت سنة الجبهة كده. شوي خلاص خلاص. في لحم؟ Bakka iraata jiran isinin jee gaaruma dhaggeeffadha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة الحمد لله نجاح والله. So dubbiin tana fakkaatti. Hayyee. Sagaluma tana hin jaalanne asii. Goosuma isaan namatti iyyan kana. Okay. Yeroo takka daqiiqaa takka naa obsa. Hayyee. Eessa jirtan kaja'uuf wanta jirra. Fudhadhaan qalladinaati jalaa qaldiin hin jiru kanarratti raata irratti an qaldiin godhu. Laayiviitti deebina suuta jennee raata immoo itti deebi'uu wanni jaan hin jirtu beektaa hoggoota akka dabarraan. Kanaaf reefuun tana isin hin ja'a bar. Akkuma Rabbiin Qur'aana isaa keessatti illee gartee walaa tansa nasiibaka min addunyaa jedhe sanii jecha. Addunyaa tanarratti gartee waan silaa si fayyadu waan silaa si gaariidha fuutee fayyadamu waanuma jiraati waan bareedaa waan ittiin jiraattu waan dhugdu waan nyaattu waan uffattu fi kana kanas fayyadamu waan bareedaa. Hayyee gama sagantatti achi deebina amma gama dhaamsa kiyyatti achi deebina. Gama dhaamsatti yeroo achi deebinu obboleeyyan kiyya kanaaf namni tokko duniyaa tana gubbaa yeroo jiraatu obboleessa kiyya kan tiitoo gubbatti tiitoo fayyadamaa jirtu obboleettii tiyya tan tiitoo gubbatti tiitoo fayyadamaa jirtu kan feesbuuka irra feesbuuka fayyadamaa jirtan gama lachuutiin dhiiraaf dhalaanis jecha. Akka nasiihatti wanni nu hundaaf dhaamu an maal ja'a wamaa min kaatibin illaa sayafnaa wa yubqi dahru maa katabat yadaahu falaa taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyaamati an taraahu jecha kanan arraan tana irra deddeebi'ee isinillee ifillee yaadachiisuu barbaada jecha. Wamaa min kaatibin illaa sayafnaa namni waa barreessu cufti isaatu deemuudhaaf jiraata addunyaa tana gubbatti. Namni viidiyoo TikTok irrattis ta'e Facebook irrattis hojjete cufti isaa deemuudhaaf jiraata. Namni gartee dhaamsa isaa barreeffamaan Facebook irra kaayee fi Twitter irra kaayes hundi isaa deemuudhaaf jiraata. Wayubqi dahru maa katabat yadaahu zamanni silaa ammoo zamanni gartee itti aanuudhaaf dhufuudhaaf taa'u immoo hambisuudhaaf ta'a waan inni gartee silaa katabe kana. Meeqaatami namni as dura dabree waan gaggaarii barreessee arraan tana lubbuudhaan hin jiru. Imaam al-Bukhaarii rahimahullah arraan tana lubbuudhaan hin jiru. Kitaabni isaa immoo tartiibaan qara'ama. Abu Hureyraa radiyallahu anhu arra lubbuudhaan hin jiru. Akka waan nama nu cinaa jiruutti hundi keenya Abu Hureyraa beeyna immoo. Hundi keenya Salmaan Alfaarisii beeyna. Hundi keenya Khaalid ibn Waliid beeyna. Hundi keenya Abu Bakr Siddiq beeyna. Hundi keenya Umar ibn Khattaab beeyna. Maaliif jennaan seenaa isaan galmeeysan santu seenaa gartee dhiigaan galmooyte. Seenaa gartee dhugaan galmooyte. Seenaa namni dhugumatti gartee murannoodhaan galmeeyse jecha. Wamaa min kaatibin illaa sayafna. Namni waa barreessu, namni waa galmeessu, namni seenaa hojjetu cufti isaatu dabruudhaaf jiraata. Abbummaan fedheehu jecha. Maybe seenaan kan kee duniyaa tana gubbatti makiinaa bareedduu takka oofeetiti amata 5 achi booda du'ee ta'uun kee ni mala. Seenaan kan kee rabbi sitti hin fedhini duniyaa tana gubbatti osuma gartee makiinaa arihu, osuma gartee moodeela kanaaf kaan jijjiiru, osuma iPhone gartee 14 bitadhamu, 13 Pro bitadhamu jeetuma osoo iPhone jala olii gafi fiigu osoo guyyaa takka gartee waan rabbi itti yaaddawin akkasitti deeme. Seenaan kan kee galmeen rabbi bira gaafa dheeyxee banamtu namtichuma osoo siyaasaa malee waa takka waan rabbiitirraan dubbatin guyyaa takka qur'aana isaan qara'atin guyyaa takka jecha rabbii isaan dhaggeeffatin namallee hin dhaggeeffachiisin guyyaa takka ilmaan fiititti yaaddee maaliin qaraasisan ji'in dabree rabbi bira dhaqe ta'uutu mala rabbi nutti hin fedhin balaa akkanaa tana jecha. So kanaaf maal jedhan ulamaa'onni gartee beeytonni duraan dabranii wamaa min kaatibin illaa sayafna. Namni waa barreessu cufti kan Twitter irra maxxansu, ka Facebook irra maxxansu, ka viidiyoo hojjetu, ka waa barreessu cufti isaa illaa sayafna. Cufti isaa dhabamuudhaaf jiraata, du'uudhaaf jiraata. ويبقي الدهر زمن موني هم بسجع ما كتبت يداه وان الناس لا غافسا بريسه فلا تكتب بكفك غير شيء زمن نسان جچو بربادن سن قلمي ربي سني بيخلا قلمي ربي ني هم بفتي وان نمي دلقي يجا بر ربي سبحانه وتعالى بر هو قد بتبر القرآن خيت لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها لا بر قلمي ربي تكوف قدو قبريتش دلقي قوتو ساق ولك أبتلفتي يجا فلا تكتب بكفك غير شيء وان سلا غرتي غياك يا مداسن يسرك في القيامة أن تراه وان غياك يا مدا ربي دور هوغن أبدي قلمين غنبات تين غمدو داف جرا دجتو ملي أبدا وان سني أتشي وان برو تقدس تكولين هجتني Fagoon dhaqin, fagoon dhaqin. Addunyaa tana gubbatti amatuma amma keessa dabarre kana keessa ulamaa'ii hedduu dhabne addunyaa kana gubbatti. Akkasumatti immaas dooktoroota hedduu dhabne, piroofeesaroota hedduu dhabne, hayyoota hedduu dhabne, aktaroota hedduu dhabne, artiistota hedduu dhabne. Isaan san hundi boru gaafa Rabbi duratti dhihaachuudhaa ta'an, gaafa Rabbi dura dhaqan, dalagaan isaan duniyaa tana gubbatti gartee habaqaalanii biraa kutan takka takkaan saartee damee baafattee teessee isaan eeydi jecha. Gaafa Rabbi bira dhaqan argachuudhaaf jiraatan. Sheekh Adam Tuulaa fudhu, fagoon dhaqini. Sheekh Adam Tuulaa akkan dhagayetti sheeyni keenya Sheekh Amiin Ibroo, hayyuun keenya jecha, Sheekh Amiin Ibroodha. Barataa barataa isaaniitii jedhan, barataa barataa Sheekh Adam Tuulaa jecha. Shuuf, barataan barataa Sheekh Adam Tuulaa hayyuu akka Sheekh Amiin Ibroodha baabaa keenyaa gannuu baase jecha. Sheeynis hayyoota hedduu tokko gabbaasuudhaaf jiraatan, ammallee baasaa jiran, Rabbi isaanirraa illee haa jaallatu. Dalagaan silaa amma dalagamaa jiru kun guutuun gaafa boru gartee Sheekh Adam Tuuladha insha Allahu ta'ala Rabbi duratti dhihaatanii galmeen isaanii gabbaafame khayraata isaanii keessatti argachuudhaaf jiraatan jecha. Akkasuma ammaas ati arraan tana Feesbuuka irratti waan hin taane, waan hawaasa waliin fixu, waan haraama, waan gartee fawaahisha, waan fokkotaa Rabbiin hin jaallanne hawaasa irra maxxansitu, boru Rabbi duratti gaafa dhihaatte maxxansaan ati maxxansite san maal akka hojjete gaafatamuudhaaf teessa. Namichi Hiitler jedhama addunyaa tanarratti. Hiitler waa hedduu dalagee kute addunyaa irratti, seenarra galmaa'ee dabre. Yoo seenaati seenaa galmeessee beeki, seenaa namni hedduun tokko galmeessin galmeesse. Seenaan isaa hammeenyaan galmooyte immoo, seenaan isaa ajjeechaan galmooyte immoo. Abuu Jahal fudhadhu, Abuu Jahalis seenaa ajaa'ibaa galmeessee beeki gaafasitti. Seenaa hamtuu, seenaa ajaa'ibaa, seenaa fokkottuu, seenaa salphinaa, seenaa xiqqeenyaa galmeesse jecha. Rabbi dura gaafa dhaqe, shuuf, Rabbi dura gaafa dhaqe, Abii Lahab adeerri ergamaa Rabbii kan adeera tiruu jecha. Adeerri ergamaa Rabbii sunii fi Sheekh Adam Tuulaa ka Itoophiyaadha. Hawaa takka gartee Su'uudii wajjin walitti hin qabne silaa jechuudha, akka namni taa'ee ilaalutti. Hawaa takka walitti hin qabne. Insha Allahu ta'ala gaafa isaan hawdii nabiitirra dhufanii gartee waan gaarii irratti gartee waan duniyaa tana gubbat dabarsan san dhaqanii argatan. Waan sahaabonni ridwaanullahi alayhim akka Bilaal ibn Rabaah kafirummaa rasuulaa wajjin hin qabne sun dhaqee gartee rasuula Rabbiitii wajjin waan gaarii argate, warri immoo duniyaa tana gubbatti waan fokkotaa dalagaa ture osoo fira rasuulaatii fi aanaa fi aantii rasuulaatillee tahanii gara ibiddaa oofaman jecha. Rabbi najaa nu haa baasu balaa akkanaa. Rabbi gartee nama duniyaa tana gubbatti waan gaarii carraaqqatee waan gaarii carraaqqate sanii milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, irran deddeebi'ee isiniin ja'a. Waan maxxansitan ofirraa eegaa. Waan hawaasatti gabbaaftan ofirraa eegaa. Waan namarratti gabbaatanii dubbattan ofirraa eegaa. Maaliif jennaan, zamanni durii fi zamanni ammaa keessaafuu takkaa miti. Zamana dur namni baalagummaa qabu baalagummaa isaa mana keessatti hambifataa beeki. Zamanni dur zamana namni abbaan ibsattaree jiraachuu danda'u beeki, baalagummaa isaa dhoyfatee. Zamana kana immoo baalagummaan social media irratti ol baateeti dhoysuu didde jecha, dhoysuu hanqatte. Dhoysuun hin mijatu barana. Gaafati nama naamusa hin qabne taate, hanqa gartee namni 1000 followerri 1000 sii seenu eeggattee TikTok irra live seenta. Facebookni gaa 1001 sanuu gartee sin dararu. Facebook irra sa'aa feeten live seenta. Baalagummaa silaa gartee kophaa keetitti hulaa cufattee baalagoomtu sun hawaasa irratti ol baatee hawaasa keessa facaastee. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ربي قرآن keessa je'esan ummata silaa hamtuu hawaasa keessa facaasee, hawaasa walitti laaqee, hawaasa kufriidhaan balleessee, hawaasa baalagummaan balleessee, hawaasa khamriidhaan balleessee, hawaasa sirbaan balleessee, hawaasa waan hin fakkaanne hundaan balleessee, faahishaan akka ummata keessa faffacaatu barbaadu, ummata Rabbii dabsuu barbaadu, duniyaa fi akhiratti illee isaan qixaaxira jee Rabbiin. Duniyaa gubbatti raaxata albaal hin argatan, qalbiin isaanii yeroo takkaa tasgabbii hin qabdu. Yeroo ati isaan agartu koflee seeqee si simata, qalbii isaa keessaan ammoo gubataadha inni, maal akka dalagaa jiru waan if beeku jecha, maal akka balleessaa jiru waan if beeku jecha. Gaafa immoo akhiraa dhaqan immoo akhiraan gaa bakka silattuu gartee yooma tubla saraa'iri, gaafa iccitiin namaa hundi gad diigamtu, iccitii teenya Rabbi gartee nu haa sattaru. Iccitii duniyaa tana gubbatti balleessine hunda Rabbi nu haa sattaru. Gaafa iccitiin namaa gad diigamtu san iccitii fokkottuudha Rabbi dura dhaabbachuu waa hammaatte. Rabbi warra iccitii fokkottuu Rabbi dura dhaabbate Rabbi nun godhin. Hammaataa keenya hunda Rabbi nuuf haa sattaru. Badii teenya hunda Rabbi irra nuuf haa dabru. Warra dhiifama gaafatee dhiifama saniin qabuula argatee khaatimaan isaanii toltee fi duniyaa tana jala fiiguu dhiisee duniyarraa hanga isa barbaachisu san fudhatee akhiraa immoo hanga silaa gartee ittiin firdaws al-a'laa dhaalu, hanga silaa ittiin jannata Rabbii san dhaalu akhira irraa carraaqqate Rabbi nu haa taasisu. Muraada keenya Rabbi nuuf haa guutu, hamtu nurraa haa qabu, toltu walitti nuuf haa qabu. Rabbi isinirraa haa jaallatu, nagayaan Rabbi isin haa tursiisu jee kanuma dhaamsi kiyya. Nagayaan naa turaa. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Akka dabalatatti immoo Reefuun tana waa'ee sheekha keenya Sheekh Aadam Tuulaa hoggan kaasee dubbadhu san akkas Rabbirraa abdanna jechaatin dubbadhe malee yaqiinaan isaan firdawsi seenanii isaan achi seenanii jechaatis hin jiru jechuullee hin dandahu. Maaliif jennaan akka aqiidaa ahlusunnati wal jamaa'aatitti nam tokko hanga fedhellee gaarii yoo ta'e, hanga fedhellee dalagaa kheyrii carraaqqataa yoo oole, yoonii fi Rabbii fi ergamaan isaa Qur'aanaa fi hadiisa keessatti ragaa isaa bahanii jannata seenee jira hin ji'in, takka ammoo maqaa isaa dhawanii jecha mu'ayyanaan gartee jannata seenanii jiran ji'in, nuti jannata seenee jira jechuu hin dandeenyu. Walaakin ammoo jannata isaaf kajeella, adaabarraa isaaf maganfanna jennee du'aa'ii goona jecha, akka Rabbi gartee qixaaxa isaa najaa isaan baasee satrii isaaniitiin gartee isaan hagoogee jannatal firdaws isaan dhaalchisu Rabbirra isaanii kajeella jenna. Sheeka keenya illee Rabbi firdaws al-a'laa isaaniif haa kennu. Nama gartee dalagaa sadaqatul jaariyaa bareedduu gartee if boodatti dhiifatanii deeman kana, ilmaan gaafas isaan barsiisanii warri isaan barsiisan barsiisan kana, sadaqatul jaariyaa warra isaaniif ta'u Rabbi isaaniif haa godhu jenna. Akkasumatti gartee artii wanta Dr. Ali Birraa gartee arraan tanallee dhabne, isaanillee Rabbi rahmata haa godhuuf, Rabbi gartee dilii isaanii hunda haa araaramuuf, dogongora isaan duraan dalagan hunda dhiifama godhee fi Rabbi firdaws al-a'laa gartee isaaniif haa kennu jenne. Kanuma wanni jiru. Jazaakumullahu khayran. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.